Guyyaa kannaa walit dhaabbattuu nuu kan, fayyaa nuu kan, tartiiba nuu kaaya, ilmaan tartiiba nuu kaaya, jireenya tartiiba nuu kaaya, dalagaa tartiiba nuu kaaya, fudhatama nuu kan. Ka dalagaa hin qabne meeqaaf dalagaa kanna Rabbi? Ka fayyaa hin qabne meeqaaf fayyaa kanna? Dhiirti meeqa osoo dhukkubsattee siree mana yaalaa irra jirtuu, nuti ammoo fayyaa nu godhee nu oofa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tun hundinuu galata Rabbiitti haajamtii beeki, akka Rabbiin barakaa keessa nuu kaayuuf jecha. Beelarraa Rabbiin nama baasuulleen qananiidhaa beeki. Meeqaa keenyaa galata Rabbiif irra galcha? Waa hundaan qalbiin teenya Rabbi irra rarra'uun nurraa eeggama. Rabbi malee waan biraa zeeroon baay'isuun nurraa eeggama. Kajeellaa takka akka irraa hin qabaanne, sodaa takkallee akka irraa hin qabaanne, rizqii nu bal'isuu nu rakkisuu, jireenya keenya bareechuu fokkisuu, dandeetii takka hin qaban. Rabbii gaditti wanni takka. Dhukkubsannu kan nu fayyisu isa qofa. Doktarri sababa, dawaan sababa. Doktaraa fi dawaanis kan fayyine meeqaa jira. Rabbi qofaa jechuudha. Ka abdatanilleen isa qofa jireenya kee. Rakkoo tee sirraa kaasuufilleen ka abdattu isa qofa. Ka qabachuu qabdulleen isa qofa. Fatanaan yeroo si baay'atte gamni ati deebi'uu qabdu gama Rabbii san qofa.